Ashama akkam jirtu hordoftoota keenya suuratti YouTube channel ka channel kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii channel kanaa taha waan nu daawwataa jirtaniif guddaa galatooma. Egaa hadda akkamitti mana keenya keessatti hummus akka hojjechuu dandeenyu isinitti agarsiisa na faana tura. Egaa dura dursinee saliixa keenya yookaan immoo seesemsiid isa jedhamu kana akaahurraa jalqabna. Yeroo akoofnu akka inni ibiddi nu jalaa hin seenne yookaan immoo nu jalaa hin gubanneef sissioofnee sochoosuudhaatii qabna akkanatti. Karaa biraatiin immoo yoo steepii kana gochuu hin barbaanne tahinii soos ka jedhamu stoorarraa bitachuu dandeessani. Tahinii soos jedhamee gurgurama. Egaa akoofnee qabbanaa'ee booda akkanatti hin gubanne brown illee hin taane xiqqoo kalarii jijjiirratee jira. Sanaan booda hin daaknaa jechuudha. Egaa akkasitti miicee shumburaa koo halkan tokko bulcheen jira. Akkasitti bobbokokee. Kanarratti irra deebi'uudhaan yoo bisaan keessa bulchuun affeeluun sun sa'a dheeraa fudhata jettanii yaadde kaxaasaanallee gurguramuu jira. Sanallee fayyadamuu dandeessan jechuu barbaadeetanii opshinii biraa ta'uu danda'a kun. Egaa amma shumburaan keenya bilchaatee qabbanaa'ee jira. Yeroo isin qubaan akkas tuqxan isin harkatti bullaahuudhaatii qabaa yoo inni reedii ta'u. Sanaan booda daakuudha. Egaa shumburacha food processoriitti naqnee booda qullubbii adiitti itti dabaluudhaan waliin daakna. Amma egaa saliixa sila akoofnee daakne sana itti naquutti jira. Yoo sin immoo saliixa sana manatti hojjechuu hin barbaanne akkuma sila jennetti tahinii soosii sana naqxanii fayyadamuu dandeessan. Amma immoo extra virgin olive oil gara maankaa sadan tokko itti naqnaa soogiddaa sanaan booda ammas daakuudha.
jidduutti akkanatti ilaala yoo gogaa isinitti fakkaate bisaan xiqqoo itti naqxanii waan sirriitti bullaahuudhaaf qabu. Egaa amma immoo cuunfaa loomii itti daballa. Ani akkuma argaa jirtanii freshan fayyadame. Isinillee odoo freshatti fayyadamtanii irra tola. dhumarratti cumin powder fallaana tokko itti naqna. Sanaan booda irra deebinee hamma inni bullaahee cream ta'utti daakna. Ammasii hojjetaa jirru kana kaarotiidhaan, celery stickiidhaan, pita breadiidhaan, crackeriidhaan daa'imman keenyaaf, maatii keenyaaf dhiyeessuu dandeenya. Fayyaadhaaf illee gaariidha waan chickpeasiin yookaan immoo shumburaan proteinii qaba, fiberii qaba, carbohydrate qaba. Kanaaf akkanatti hojjennee nyaannee gaariidhaan jedha. Egaa akkanatti qopheessinee jirra. Qodaa qilleensi hin galleen goonee yoo firiija keenye gara 7-2 fayyadamuu dandeenya. Ani garuu waan xiqqoo hojjedheef waan guyyaa tokko irrayyuu dabarfatuudhaati miti. Egaa viidiyoo kana hin jaallattan jedhee abdii guddaa qaba. Yoo viidiyoo kana jaallattan like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Waan nu daawwataa jirtaniif guddaa galatoomaa. Hamma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaatti.